Ana siifan. Ana siifan. Hin dhageessu. Mee akkam bultee? Maalitti bultee? Manaama akkamii argitee bulteen siin jedhaam. Dubbiin dhabdanu nagaan si gaafataa jira adhammati waan biraa keessa jirta naaf hin galleme maal hawwitamee wama hawwitu wama hawwitu wama hawwaa bulte tokko lama jedhiitii natti himi anatu sii guutaate hamtuu rakkoon hin jiru waan ati barbaaddan as sii godhaan siin jedhan dhageessuu ati. Absiifa. Abbaa Ha? Maal jetta mee? Mee waan jettu natti himi. Maal inni? Foon kana maal hawweemi maal hawweemi foonuma kana na hawwisiisa foon kana nuu bitaa kiiloota akkas taatu nuu bitaa nu hawwine foon dandeenyu. Maal jette mee? Foon hawwite? Yeroon kun yeroo foon itti hawwani. Akki gootu. La misiruma kana akka akka fooniitti hojjedhuuti. Wama hunda babbareechiiti urgeessiiti. Akkuma fooniitti innama amalu binniyya. Akkuma fooniitti niyyadhuuti keessa kan kee amansiisiiti. Isuma nyaadhu. Isuma nuu fidi. Aniyyuu waan dubbanne ati immoo waa dubbatta. Wanti hundi qaalii wanti hundinuu hawaa keessa jira. Misiruma kana akka fooniitti la inni nuu foon fakkaata bar. Aniyyuu sirkatti hin dinne ati didda. Yaa bara. Ani foon kiiloo takkan bita ijoollee tiyyalleef hin bita nu hoddannee nyaanna garuu isin mana kanatti hin nyaattan foon ani bitu kana inumaa xuuxxan akka malee hin xuuxxan isinitti mi'a. Si malee lamaan qaba nama si malee hin qabne doorsisi. Baay'een baay'uma waan namni namaan jedhu baay'uma. Eebee siif haa ta'u. Akkiin jedhe ka'ee tan gama sana dhaqeetii dhufa. Hadha immoo ganamaan dubbii tollu kaateetta. Mee bariisoo mucaa kanaa wajjiniin akkuma feetan ta'a mana kana keessa. Gama sana hajaa wayiitiifan dhaqee dhufa kanumaaf hin uffadheetii jira. Mee nagaan isin haa oolchu ganamaan dubbiin nu qabdaniittu. Abaay'een abaay'uma waan namni namaan jedhu baay'uma abaay'een abaay'uma waan namni namaan jedhu baay'uma. Ammas isan gama sana hajaa kootii dhaqu waan baay'eedhaan na shakkitani. Wama wama si ilaalu nama na sotoo ergadhu silaa shakkiin geennumuuti. Hmm moo haadha koo. Gurbaa badhu badhaasu badhaasu jedhaa bara koottu mee koottu si barbaada. What's up what's up maamiyyee sweetie liqimsan nama hootii dammoo yoo na waamtu jechuudha badhaasu naan hin jedhin badhee badhittii badhukkaa what's up maami come on maami maamii tiyya sweetie ti mee maal ajajamu Sila maaliin wannummaan ati qaayidammaan waasaappii kamooni maamiyyee maaliyyee maamiyyee ani hin barbaadu inni akkana sila akka nama fayyaa hin qabne maa godhatta bada badhaasoo kiyya badhaasoo naan hin jedhin badhee badhittii badhukkaa maali kukkaan kun maqaa kana natu sitti baase na fakkaate jaaladheeti ati badhaasa kooti amma deemitiin gabayaa bu'i dinnichaa na bitisiifan mana hin jirtu. Maaliidha kun mataa dinnichaa. Waasaa baamii har'a na booharsite guyyaa keenya guyyaa kiyya naaf bareechite garuu dinnichaa bituun kun anarraa hin bareedaati yoo ilaaltu. Haadha siifan. Haadha siifan. Nan dhageessanu. Maal inni isin godhaa jirtan alaa wadaa keessa? Harmee, harmee, peepsii kana xiqqoo irraa dhugu. Xiqqoo irraa dhuga. Lafa kaa'i siin jedhu lafa kaa'i akka haayilaandii kana. Mataa kee addaan si baasa intalattii dinnicha. Harmee maal taate? Mataan addaan na baaste abboo. Ani kana kana.